Obboleettiin Se'idoo Jarmanirraa waan isheen jettu har'amoo ayyuudhaani ayyuu ati jagnadha. Jagnaanish jettiga. Wii alanamo ayyuun jagna taate koottaa hiriira salphii qabadda jagna. Afaanuma kaleessaa keessaa jagnummaan gadi bahe. Se'idoo miliyoona 4 gaafattee tokko. Kuma 800 akkamitti kenniteefi kuma 800 ati joonjofteetta raatofteetta si raatessite si joonjessite waan barbaadde isheen kokkolfaa suuta qaccin maliktii si astalaalafteette baqa erga qaccini maadhamte erga qalloodha afaan oromoo sakkamidha jokko jechuun qaccin maliktenna jedhanii deebii xinnoo dhagaru siireessi kan taate baay'ee kan dubbatamne akkasidha. Ayyuu nama akkasitti ergaa xiqqoo tokko kokkolfaa sayyuu siireessi karaan taaneef siittimti ati immoo biruma teessee hin kokkolfitaa fi baqqaati joonjofteetta siraatessiteetti. Kanaafuu waan barbaadde gooti si bira teessee. Ati birri kuma 800 maal gochi kennitee fitu rakkataa meeqa karaarra jirutu ijoolleen daa'imman meeqa karaarra kufanii jiranii ati qeensa hojjetachuudhaa fi humaan heeriidhaa fi qinxirseedhaa fi birri amma kana kennitaa fi kanachuun Se'ida ati joonjofteetta humaa gochuu iyyuu hin beektu baqqaa isheen jagna taateetti si ashkarakkaraa jirti. Ayyuun jagnadha. Ayyuun balleessaa tokko hin qabdotti ageessaniittu. Ayyuun balleessaa tokko iyyuu hin qabdu. Se'idoodha malee kanii dammaquu dadhabe. Iddoo rafettafe. Se'idootu balleessaa qaba malee ayyuun maal balleessite? Itti dubbatti hin godhaaf itti dubbatti ishii jedhanii itti himti ishii toleedha. Isheen kokkolfaan daam siireesiidhaan miti lallaafa dubbatti iyyuuti. Kostar jettee hin dubbattu. Kanaafuu ayyuun waan balleessite hin qabdu. Nagaan siniif haa ta'u nagaa sin gaafadheera. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqaa ta'uu baga jiraattan bagarra geessanii la boodigaardiin iyyaa jira laayikii yoo gootan iyyuun dhiisu. Laayikiidha itti meera haa godhani laayikii barbaadde jedha la laayikiidha miti ish baqa laayikii godha kan naafiiti. Na ayyuu maaliiti ishiin ayyaantuudha jette. Ayyaantuudhaati jetteeni dhuguma ayyaantuudhanna isheeni ergama qabdi kaayyoo qabdi maal sii deessi isheeni jireenya ishii jijjiirachuuf gara kee dhufte jireenya kee jijjiiruufidha. Waa'ee jaalala waa'ee sifaana jiraachuu keessan jirusi sifaana sin jiraattu si gara fuulduraatti sin fuutu etteeni yaa fuudhee ma jiraatti beekna garuu hin fuutu sifaana sitti fufteen jiraattu garuu ishee maali jireenya ishee jijjiiruuf dhufte. Gaafa jireenya ishee jijjiirrattee xumurtee si ariiti. Ergamni ishii kanadha. Ergamni ayyuu kanadha. Kaayyoon ayyuu kana ala miti. Waan barbaaddu ammallee ganaadha. Guuttachaa deemtee gaafa xumurattee baqa maaliif deessi kanadha. Kaayyoon ishii kana waan ta'e waa'ee deehuu keessaan qabdu si jammaree harka keessa maal keessadha miti kan akka matanii immoo kan kaawwatan jettee harka koo ilaalettee harka bichaadha iddoo barbaadan godhamuun hin danda'ama. Bakka barbaadde kaa'uun hin danda'ama. Kanaafuu dammaqi mi'aati amma ufne qos goonutti lafa dammaquun dandeessu Se'id dammaqi ati obboleessa gosa duriiti moo akkamii duratti baay'ee fageessitee yaadda miti ayidiyaa baay'ee qabda miti iyyuu amma akkamitti mucattii kanaafi gowwamtee akkanatti teesse mana keessa akkamitti ishii jettee baay'ee si abdanne turre baay'ee fageessitee yaadda turre ati garuu bakka joonjoftee siraatessite akka barbaadde lafa si keessa jirti. Na birri kuma 800 isa kennitee fiyyuu annannahe na mucaa da'uuf immoo miliyoona mucaa isheen deessu miliyoonaan dhufaayyuu ettee tiriliyoonii si wayyuu etteeni
tiriliyeeni wayyu miliyeeni ra tiriliyeeni wayyu mucichi dhufu sun immoo min gudnaat jette kamaali dhasheen garuu ette ayyuun bakka mo'atte adeen gadde mo'atte sinin jenne sab goote mooteetti hunduma kokkolfitus wallaaltu taatus maal taatus mo'atte sinin jenne har'a kunoo balleessaan qabdu ette ati jagna dandaami abbaa ijoollee lama abbaa mana nama fudhatte koloneeffatte kaawwatte ati jagna itti waa gochuu hin danda'amu amanaa irte jechuudha isheenis innaati birrii namni jibbuyyuu eenyu jibba birrii ani sirriitti hin jaalladha jette dhuguma nunu birriidhaaf biyyaa baane jireenya keenya jireenya maatii keenyaaf jennee biyyaa baane garuu boqonnaa malee hojjenneetu kan of jijjiirraa jirru hojii hojjenneetudha jireenya namaa diigdee miti maalii kantina na rakkisa barnaafi na rakkisa jireenya namaa diignee miti ateechuun nama abbaa ijoollee lama jireenya gaa'ila namoota kaanii fakkeenya ta'ee jiru gaa'ila namoota kaanillee irraa fakkeenya fudhatan gaa'ila baay'ee bareeda diigdeetu kanati birrii argachaa jirtu birriin akkanatti argattuyyuu horii siin ta'u si daffaa itti birrichu si daffaa birrii akkatti argattu kun si daffaa hojjedhu amma seen maaliif sitti nimu karaatti birriin argatamu niko fageessee yaada aidiyaa baay'ee qaba birrii ofii keetii hojjettee maaliif hin fiddu birrii sayid bichaa maa nyaatta hojjedhatis akka nama tokkotti hojjettee yoo nyaatte of dandeesse si wayyaa na horiyyuu siin ta'u birrii ati obboleessa korra gowwamsitee nyaachaa jirtu huqqattees jirta huqqattees kan jettee sayidin huqqatte lilmee godhatte moo maayinni maa huqqattaa kan jedhe gaafate sana ani ati ishee nama gooteeyyuu kan teessiste gaafii gaafattuyyuu sin taazabee etteen ati namumatti ishee lakkoofte teessee kan ishee gaafii gaafattu sin taazabee inde namummaa ammaa hin kaannamu maal taate obboleetti maal taate namummaa illee hin kaannu nama waan uumedha namummaa illee hin kaannu habii innaa huqqachuummoo video kana garuu seeraan laayikii godha dhugaa mucaan balaanatti buusaa harala hinma didde bakka didde yoom nyaata qopheessitee nyaatti ayyuun jechuudha hin huqqatte kan jettu ishee nyaatas yoom qopheessitee nyaatti siyyuun laattuu ofii nyaachuu miti namni otoo nyaatiin immoo eessaan nama fakkaata hinuma huqqata isheenoo yeroo hojjettu illee hin qabdu mana keessa yeroo akka dubartii tokko waan dubartii irraa eegamu gootuyyuu hin qabdu maayetti arraba waan ta'e arrabsiteettan garuu hin jedhu malee arrabicha arraba isheen jette anu hin jedhu irra deebi'u malee ayyuu arrabsitee jirti isin hin jedhu egaa akkatti mattenal ka jarman kunoo kana fakkaata dubbiin jarmanii isin hin jedhu